qabaatan malee hin beeku. Jecha hin qabu. Waan ittiin ibsu hin beeku. Oromoon bifa kanaan dhaabbachuun seenaa addaa dalaguu keessaniif adunyaan isin argaa jirti. Ummata Oromoodha. Kanneen adunyaa irra jirtan, kanneen mana hidhaa keessa jirtan, kanneen bosona keessa jirtan, kanneen adunyaa biraa irraa mana keessa deettanii daawwachaa jirtan, warri mirga hiriira bahuu qabdan, warri hiriira bahuu hin dandeenye, hundumti keessanuu waan godhuu dandeettan godhaa. Waan godhuu dandeenyu yoo goone dirqama keenya baane osoo waa godhuu dandeenyu garuu yoo mana keenya cadhifnee dirqama lammummaa keenya hin baane akkasitti beekaa. Har'a booda waan dhufu rabbitu beeka. Har'a booda waan ta'u rabbitu beeka. Oromoo qeerroo biyyaa asirratti dhaamsa akkasii qaba. Ummata Walaayitaa ni ajjeesanii, ummata Walaayitaa ni hidhanii ammoo guyyaa muraasa keessatti hidhaadhaa gadi yaasanii. Ummanni Walaayitaa maaliif gadi dhiisanii? Daqiiqaa muraasa keessa guyyaa muraasa keessa wanti gadi dhiisaniif dhiiraa dubartiin isaanii mana osoo hin hafin karaa itti cufan mana ittiin galluu jedhanii qeerroo Oromiyaa bilisummaan kan keessa harka jira. Haawwan Oromiyaa bilisummaan kan keessa harka jira. Abbootii Oromiyaa bilisummaan kan keessa harka jira. Kanaafuu har'a booda aktiivistiin Ameerikaa labsiinaa haa baasu. Hayyuun Ameerikaa labsiinaa haa baasu hin eeggatin. Bilisummaan si harka jirti. Gadi bahii karaa cufi. Kan karaa kan kee cufe diina kan keeti. Atillee caddiftee hin laalini. Galatoomaa ulfaadhaa seenaan isinaa yaadatu. Guyyaan kun guyyaa seena qabeessa ta'a. Jirtu. Qeerroo Minisootaatiif akka harka kannaa. Qeerroo Minisootaa ilaa arraan tanaa tan dadhabaa jirtu bakka imbaasiitti koo harka akka guddatte kannaa ofii qabdanii jechuudha takka. Okay. Akka qubee Minisootaatti anillee dhaamsaan qabaa jechuudha. Dhaamsiniin ani qabu tuji foto takka. Ol qaba qoricha budaa kan utak. Qoricha budaa ol qaba. Qoricha budaa ol qaba. Alaba Oromia, Alaba Biatia, Inkuto Injitu Lamuati, Alaba Oromia, Alaba Biatia, Inkuto Injitu Lamuati, Diganda Igalman Oromoti Diganda Bateti Igalman Oromoti Amunde Vitlafati Osonuti Hiruti Hinkuftu Lamuati Injidu Hinkuftu Hinjidu Lamuati Alaba Oromia Alaba Biatia Inkutu Hinjidu Lamuati Alaba Oromia Alaba Biatia Hinjidu Lamuati Irbusi senanuti Ilman Oromoti Irbusi senanuti Ilman Oromoti Digan sijirachisna Odati nujruti Nikuftu Hinjidu Hinkuftu